yeroo tokko dhiiraaf jedhanii biyyatti galuunis kisaaraa ajaa'ibaati. Dhiira tokko faana walii galtee sin fuudhaan fuudhiidhaan jaalallee koo minaamiidhaan biyya galuun kisaaraa ajaa'ibaati isiniin jedha. Mee waan ishee irra geessisetti ma dhugaa dubbachuudhaaf. Tokkoffaanii dhiiruma abdatanii galuu osoo of hin danda'in gaa'elatti seenuu. Namti kun mucattii kana obboleettii kana bareedduu kana xibbaa xibbeettaase eessaa fidee Kuwaayitii fidee jechuudha. Atiin Kuwaayit mattee Kuwaayit immoo Kwaatar anyways biyyuma Arabaati. Biyya Arabaati. Achi maal qabdi seetan firii viizaa qabdi. Firii viizaa yookaan waraqaa qabdi. Waraqata qabdi jechuudha. Waraqaa hojjechiifattee qabdi. Isaan kan isheen dalagdu. Booda maal godharee namni kun? Dura wal beeku biyyatti. Miidiyaadhaan osoo hin taane, onlaayiniidhaan osoo hin taane biyyumatti nama isa beektudha. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaaf galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga har'a geessanii. Viidiyoo akkasii hojjedheen beeku tureera garuu nama aarsa jechuudha. Egaa obboleettiin kun biyya Arbaa hojjetti waraqaa qabdi sirriittiin hojjedhattee bakka meeqaan hojjedhayyuu jettee galii birrii damooza guddaan argadha ji'atti walitti qabee bakka garaagaraatti waan hojjedhuuf jettee booda nama kana duruma biyyatti waan wal beekanii fi biyyatti waan wal beekaniif kaatee galte jechuudha. Kootti sin fuudhaadhaan wal faana jiraannaadhaan kaatee galtee ishee nagaltu maal gooti sarpiraayiziin isa godheette mana kiraayidha. Mani kiraayidha. Meeshaa mana keessaa hundumaa akka sarpiraayiziitti anatu itti guuteetti. Waan hundumaa baqa waan tokko osoo hin hafin meeshaa miidhagsee waan hundumaa mana sarpiraayizii godhee mana meeshaa guuteetti. Waan hundumaa tottolchanii achi ofii isaaniis seera qabeessa haadha manaaf abbaa manaa wal taasisanii wal fuudhanii gaafa ji'a jahaati dubbiin jalqabaa jechuudha. Gaafa ji'a jahaatii kaasee walii galteen dadhabamaa jechuudha. Inni hojii qaba galiis qaba. Haa ta'u garuu hojii sanaanii huma jiraannaa itteetti. Huma nu gahaa rakkoon hin jiru hamma jiraannutti huma gahaa. Isheen homaan waan qabdu fixatteetti jechuudha. Maallaqa ishee. Waan hundumaa ishee godhee piroosasiinii gaa'ela yookaan sirna waan arge walii goggodhu qalabatii minaaminiin jiraa. Fixattee jechuudha. Achi kan jalqabame mana keessatti dhiisee deema. Eenyu jiraachisaa jechuudha isa. Garuu maal godhe mana keessatti gatee deeme. Booda ji'a sadii booda mana kiraayii waan kaffalamu dhabame. Mana kiraayii waan kaffalamu dhabame bakka laalaa biyya Arabaatii dhuftee waraqaa qabdi turte waraqaa ishee gubdee dhuftee. Bakka warri ishee baay'ee gaddanii hin aaranii garuu isa dura mana keessatti gatee deemee jennaan achi jaarsu deesseetti achi warra ishee dhaqxee deessee rakkoo mata jiru gateessidha warra isheettis deessee achi booda waan gootu dhabnaan akka inni deebi'anii araaramaniif immoo iddoo inni jirutti mucaatti geessite. Mucaa geessite gattee achitti laal rakkoo baay'ee hamaadha jechuudha. Tokkoffaa deebi'aa galuu lammaffaa immoo rakkoo mucaa guddisuu mana kiraayii kaffaluu nu dadhabamee warratti galteetti. Achi booda mucaa sana fuudhee inni immoo maal eessa geessaa obboleettii bira geessaa obboleessa bira geessaa midireeshinoo bira geessaa hundumtu takka ilaalanii lafti mucaa kee fudhadhuuti deebii mana keetti jedhaniin nuun hin barbaannu jedhan fedhiin qaban mucaa guddisuudha. Achi mucaa sanaaf jedhee deebi'ee manatti. Bakka mucaa sana iddoo geessu dhabnaan nama harkaa fuudhu dhabnaan iddootti guddisu dhabnaan manatti deebi'ee wal deebi'anii jiraachuu jalqaban. Jiraachuu osoo jiraniiti bakka isheenillee waanuma garaagaraa kanaan dhukkuboota garaagaraa godhatte sukkaara godhatte ulfaan osoo jirtu sukkaara aarii manamichaa jechuudha. Sukkaara godhatte maal bakka achitoo haala kanaan jirtu. Ammas deebitee ulfan taati garuu ani faamilii pilaaningii nan fudhadha jettee ulfan ta'e immoo jette kan ittisuu nan fudhadha garuu ulfan ta'etti achi ulfataatee inni garuu ulfata'uu kan hin barbaadu isa duraayyuu maaliif daftee ulfooftee jedheera. Inni duraayyuu maaliif dafamee ulfaa'amee hin ta'uu jedhe. Gaaf isheen deessuufaayyuu gaafatamee ooppereeshinii yoo ta'e akkamii minaa min jennaan ani itti gaafatamummaan fudhadhu jedhe.
abbaan manaa keessi mallattee sutti gaafatamummaa fudhadhu jechuun koo baqa mallattoo ma godhee si gargaaru hinaamin rakkoon hin jiru maal jajjabeessuudha itti gaafatamummaa fudhadhu jedhe akkasii mirirriitoo ishee godhu obboleettii kana salammataas deessee achi warra ishiitti galanii baqa isuma faana mana kiraayii kaffaluu dadhabda yoo ta'e yookaan mana kiraayii kana waan biraa hojjetattu birrii isaatti yoo ta'e kottaa mana keenyatti gala mana warra ishiitti galanii achi moosuma jiraatanii achittis badaa waliin galanii sadaffaa ammas obboleettiin keessan si ulfoofti garuu dhukkuba qoricha deemsa ho'uu itti sunan fudhatte ulfan ta'ammoo itti ani hin beeku. Innaa akkanatti booda hin deeme achi sunu dhiise ulfumaan mana qe'ee warra sanaatis hin deeme bakka baay'ee gadditee haadhuma ishii gargaara umaan qabdu hojiin qabdu birriin qabdu ijoolleen irratti sadii ta'a garaa keessa isa jiru faana sadiidha indaamni baasifaa jedheeraan ture indaam isa tokkoffaa lammaffaa baasee achi booda tokkoffaa isa lammaffaas immoo hankoo miti jedheen kan kooyyuu miti jedheen immoo deebisee jechuudha innaa siqaa ishii nyaattee baay'ee siqaa ishii nyaatte jechuudha obboleettiin kun amma miidiyaatti gadi baatee waan ishee irra ga'e kan haasaarti ammayyuu rakkina sana keessa jirti bira ammayyuu mana warra ishee jirti mana haadha ishee jirti ijoollee sadii faana hin beeku itti sadaffaa dhalatee dhiiratee durbatee bifa isaa argee hin beeku itti mana murtii jirraa itti wal qasasaa irraa jette miidiyaatti gadi beeroo tokko footoo maxxansee yeroonii namaan na gargaaraa jedhu nama inni gambaraa tokko qabatee jiru intaluma biyya arabaa wayii hiriyaa godhateetu faana kan jiraatu dhuftee jechuudha. Isheen naa bilbiltee na quunnamtee suuraa isaa fi suuraa ijoollee wal biratti argite indee namni kun ebeluu miti jettee dhuftee anis biyya arabaatiin dhufee jetteetu. Innaa walumaa galatti amma waa isaanii isinitti odeessuu osoo hin taane maalidha beektu shamarran maal gochuu qabu seetan. Kun waan dura isinitti mudha garuu haaraa miti. Yeroo baay'ee shamarran keenya hamma namarra ga'utti hin dhaga'amu. Waan kamuu yoo sirra ga'e malee siin ta'u bara teessee murteessite hin faradda gaafa sirra ga'u bichaa dhugaan sii gala. Innaa amma obboleettiin kuni osoo dursitee of dandeessetti ta'e of jiraachisuu dandeessite galii qabdi ta'e hojii qabdi ta'e humaa tokko namchichi deebi'ee humaa ishee hin gashu ture argitani ijoollee ishee guddifachuu dandeessisi mana haadha ishiitti illee deebitee hin galtu nama hojii qabu too taate mana ishiitti nama ishee gargaaru qacarattee ijoollee ishee guddifatti garuu ishiin unkaan ijoollee ishee guddifachuu miti unkaan mana kiraayii kaffaluu miti bakka yeroon daheeyyuu namni akka nama daheetti waa naa godhe hin jiru jette waa qalanii waasa namaa godhan hin jiru yeroo dahan namni waa naa godhe tokko hin jiru innis haadhuma haadharraa kan hafe haati waan qabdu gargaarte malee. Kanaafuu dhugumatti shamarranii yeroo baay'ee jechuudha kaayyoo keenya hin dhiisna dhiiraa fi hojii keenyas hin dhiisna kottennaan hin dhaqnaa deemennaan hin deemnaa galennaan hin gallaa baay'ee rakkisaa. Kanaafiyyuu shamarran dura heeruma dura kan dursu maalidha of danda'uudha dhugaa waaqa. Namni kamuu erga of danda'e erga hojii qabaate erga galii qabaate yoo heerume mataasaatiifis waan godhuufis responsibility fudhata itti gaafatamummaa fudhata. Itti gaafatamummaa sanaanii yoo dahees yoo maal jedhes mucaasaa guddifachuu danda'a. Narrakkadheen jedhu na dhiisee deemen jedhu manatti nagatee hin jedhu. Sinii galeera. Kanaaf yoo isheenis qabaateenis qabaate walitti fidatanii guddatu yoommoo hin taane immoo addaan ba'an immoo kan ishiitiin ijoollee ishee guddifatti tokkos ta'e lamas amma isheedhaa kenna hojjetattee of dandeessi nama of danda'e. Kanaaf heeruma dursa of danda'utu caala. Nama kamii dursayyuu jireenya irsaaf niitummaa yookaan abbaa manaa fi haadha manummaa eegaluun dura of danda'u. Of danda'utu dursa. Kanaafiyyuu dhaloonni ammaa jechuudha ganaa warri gara gaa'ilaatti deemtan ganaa gara jireenyaatti warri deemtanii laman gubatiina eeyyuufettanii lama waadamtu foon lama waadame eeyyuufettanii taatu kan biyya namaatti waadamtanii gubatanii dhiiga tuftanirra kan uftanii yookaan ulfataatanii yookaan deessanii dhiiga tuftan isa achiillee birrii argattu rakkoon qabu
inni biyya namaallee beektee bartee birriin argadha jetteetu dhiiga keessa dafqa keessa coccobsita. Isa sii garuu maalidha? Wal'aansoo. Kanaaf sammuun keenya yeroo baay'ee xinnooma yaada. Dhugaaf dubbachuudha. Xinnoo yaada. Ishuma har'aa ilaalla. Ishee borii ilaalla. Gara fuula duraa waggaa tokko lama booda namni yaadu hin jiru. Maaltu itti fufa jedhee nam kammoo jechuudhaan yaadu. Garuu yaadamuu waan qabu waan sirrachuu qabudha. Galtan jennaan gaa'elam utoo hin taane kan dursu of danda'u dursa. Haala mijeeffachuu dursa. Hojii mataa keessanii uummachuu dursa. Bakka isa booda yoo isin taa'ee eeggate okey kanaachi kan carraa keessanii hinuma dhufa. Otoo hojjetattanii too gabii gashattanii too maallaqa qabdanii hin dhufa jechuudha. Yeroo sana isa miti maal miti warra keessanuu gargaaraa jiraattu maal dubartoota meeqatu haadha maal warra gargaara la konkolaataa maal godhataa hojjetamni warra dura haala mijeeffatan warra sirreeffatan jechuudha. Garuu ati gaafuma dhufte yoo heerumte yeroo sana ulfaa'uu dandeessa. Qoy daheen ka'aa jira. Mucaan ol buutaa. Maaliin ta'a achi bakka callim jecha afachuudha jireenya dukkanaa dhufa. Kanaafuu mee rabbi sinaa gargaaru inshaAllah sinis itti yaada.